Nagaan nagaarraa caalu nagaan waaqayyoo waaqa jiraataa iddoof kallattii isin jirtan hundumaa keessatti isiniidhaaf habaayatu hordoftoota qiddoo YouTube akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jechuun jaaladha. Tole egaa akkuma beekamu caaltuun achitti jaarsummaa baastee innis mucaa koo akka naaf kennu yookiin immoo mi'a koo akka naaf kennu jettee jirti jechuudha. Sana irratti yoo inni mucaa koo natti kennu baate ani mana kana keessaa nan ba'a. Gara mana haadha boontuutti deebuu hin danda'u. Haati boontuu garuu ba'i naan hin jenne, oma tokkoyyuu naan hin jenne. Galgalas yoo ta'e ganamas yoo ta'e manni kun mana keeti naan jette. Garuu immoo abbaa manaan ishii biyya turee dhufee jira. Anaan na dabbare malee ishiin garuu oma naan hin jenne. Hordoftoonni kiyyaa maaliifidha mana haadha boontuutiif baatee akka naan hin jenne. Ani garuu amman mana kireeffadhutti mana hiriyyaa kootiin tura. Kanaafiyyuu sinitti hin dhaga'ami yookiin immoo hin yaadiina jettee jirti jechuudha. Akkasuma egaa namni ishiin itti rakkina ishii yookiin immoo icciitii ishii itti matte suni ajjidhaan waamee dhufe jechuudha. Ajjidhaan erga waamee dhufee booddee manatti galaniitu maal itti matte jennaani. Ati mucaa maaliif itti hin kennine? Yeroo darbee mucaa itti kennisiin hin jenneeyyi. Ani xumurtanii wanta nagaadhaan jiraachaa jirtan se'e malee akkana hin seene. Maal ta'aa jirtu? Akkamitti jiraachaa jirtu jedheeni yeroo inni gaafatutti inni immoo ani wantanii kana dura si biratti gaafadhe tokko isaayyuu natti hin kennine jedhee jechuudha. Maaliif ittiin kennine ati maa inni hin jennaani? Paaspoortii kiyyadha. Paaspoortii kiyya garuu itti hin kennu. Paaspoortii kiyya itti kenninaanii ani biyya galuu hin danda'u. Biyya yookiin namni dhukkubsate yookiin wanti baay'ee ni jira. Biyya galuu nan danda'a. Kanaafiyyuu ani isatti kenninaan biyya kana keessaa hin bahu jette jechuudha. Biyya kana keessa edaa bahuudhaaf akka isheen jirtu anis kanaafuun kana barbaada jennaan paaspoortii kiyya itti hin kennu. Garuu haa ta'uyyuu malee qarshii nan kennaafi. Qarshii nan kennaaf 1,000 hanga 2,000 jette jechuudha. Caaltuuni lakkii inni kun naaf hin malu jedhe jechuudha. Inni kun naaf hin malu 5,000 yoo qabaatte inniyyuu doolaara jechuudha. Maalii dhala kee gurgurattaayi jette jechuudha. Ani eessaan si fidaa? Qarshii amma kana eessaan si fidaa? Mucaa koo natti kenni jedhee jetteen jechuudha. Yeroo kanatti anis abbaa atis haadha mucaan koo homaa tokkoyyuu hin taatu jennaan namni isaan jaarsummaadhaaf fidatan suni sin maal taataniitudha? Mucaa kanas rakkistanii ofii keessanis rakkattu. Atis rakkattee ishiinis rakkattee mucaanis gidduutti rakkattee walii galtanii tokkummaa humtanii jireenya keessan maaliif hin jiraattanii? Yeroo inni jedhuuni isanani jedhee tokkollee eeshii jechaa hin jirtu. Ji'a ramadaanaa hundumayyuu boqonnaa tokko wanta naa kennan hin qabanii. Lachuu isaaniyyuu waltumuu homaa waliin goonee waliigallee jiraanna kan jechaa jirtu sila ishiin hin jirreefi osoo ishiin jiraattee asitti waltamattamu jedhee jechuudha. Eenyu namittiin hajji jechuudha. Innillee akka carraa ta'ee maqaa ishii hin beeku natti fakkaate namittiidhuma jedheetu waama jechuudha. Kanaafiyyuu nutis hordoftoonni namittiidhuma jennee waamna jechuudha. Isa kanadha ishiin miila na sukkuumii nyaata naaf godhii sana naaf godhii naan jetti jennaan maaliif akkas gootaree anat akkas godhisiin jedhee jennaan dhala kootiif jedheen akkas godhaa jette jechuudha. Caaltuuni yeroo kanatti egaa yeroo darbee nutis arginerraa viidiyoo ishii waraabbachaa kananaaf qopheessii nyaata akkanaa biizzaa maal la barbaachisa jettee dubbachaa turte. Ishiin hojiidhaa dhufteellee hojiin har'a baay'ee ulfaataa torbaan tokkoof mi'a walitti garagalchanii huccuu akkasuma jennaan hojii maaltu sitti ulfaataa maal jetteeni ganaa edda ganaa mucaadhaan dursiste nyaata akkanaa naa biti
jettee qarshii kootiin si bitaare jennaan eeyyee qarshuma keetiin naa bittaa jettee jechuudha. Egaa haadha dhalee waan ta'eef ishiinis akka baatee gara suuqii deemte. Ishiin kun immoo viidiyoo ishii qabattee kanaa booddee ani hojii tokkollee hin hojjedhu faayideen shambaa jedhee jiraadha. Barana duwwaa osoo hin taane bara ittaanus natti toleen bashannaneen jiraadha jettee dubbattee turte jechuudha. Egaa baay'ee nama gaddisiisaa hojiin ishiin hojjechaa jirtu jechuudha. Aniyyuu yeroo ishiin miila dhisifattee maal jettee yaanni koo naa mijateera jettu akkuma hajjii qoricha obaastee yoollee dhuguu baattee harkaallee fuutee waa'in tuxxeelaa carqishii fa'ii minamna hidhee yaadaan ture jechuudha. Yeroo akkasumatti ishiin illee beela'eera maal jettee caaltuun nyaatallee gaafachaa turte yeroo kanatti maalleen hojjanne minamna jetteen jechuudha. Amma egaa mucaan hin jirtu, mucaan wanti itti kennamu tokkollee hin jiru jedhee ajjiin jechuudha. Yeroo kanatti immoo mi'a koo na barbaachisaa, mi'a koo barbaada jechuudha. Caaltuuni burcuqqoon tokkotti otoo nafeen akka mi'a koo irraa naafuutu mi'a koo fudhadhee deemuu barbaada jennaan kinoo ishiin deemuu barbaaddi. Miini tokkitti wanti sitti kennamu tokkollee hin jiruuti. Yoo deemte akkasumatti hin deemii jedheeni jechuudha. Ana asirratti jechuudha waan hin dubbachuu barbaadu tokko haala mijeeffattee mana mijeeffattee jechuudha. Mi'a keessana xirra ganna isaan mana hin jirre xirra gigootee osoo fudhattee akkatti natti tolu jechuudha. Maaliif tokko lama jedhee kan bitesiidha waan ta'eef jechuudha. Isa kanadha waan gochuu qabdus immoo jechuudha. Viidiyoo irratti dubbachuu qabdu. Viidiyoo ilaalanitti yeroo kana akkana gochuuf jirti jettee ishiin maraatittiin iyyuu of eeguu dandeessi waan ta'eef osoo akka kootii jechuudha waan gootu seeraanis haa ta'u maalis haa ta'u himuu hin qabdu jechuudha. Fidattu finuuna fideetteetti miti gara manaa innaa ishiin fidde akkuma kana dura siin jedhe poolisii kee qabattee dhatta jechuudha. Yeroo tokkos dhugaa yeroon taa'etti yaadus na gaddisiisti jechuudha. Caaltuun maaliif seeras haa ta'u maalis haa ta'u yeroo kana qarshiidhaan namni kan hojjetu hin hafe mindaasaa irratti qarshii gubboo kan jedhaniin hojjeta waan ta'eef jireenyummaa kunuunsuma nuti keessa jiraachaa jirrudha waan ta'eef mana kiraa keessa jiraatanii maal jedhanii immoo in ulfaata. Garuu gaafa waaqayyoo si haa gargaaru siin jennaa mucaa keessa waaqayyoo karaa fedha isaatii harka kee haa galchuu sii kadhannaa. Namni hundumtuu immoo kadhadhaa fi wajjiniin ta'a. Warrillee bilbila ishii qabdanii gargaaruudhaaf lapheen keessan yaanni keessanillee ishii bira jiru gargaaraa gatii keessan immoo waaqa biraan argattu siniin jecha jechuudha. Egaa isa kana siniin jedha. Sin immoo subscribe, like, yoo feetan immoo share godha. Sababa share waa'ee share kana waa'ee YouTube share kana guyyaa biraa qabadhee dhufa. Maaliif namoonni sheerii naa godhi ebeluun sheerii naa godhe jedheen birri na gaafate ebeluun sheerii naa godhe jedheen birri na gaafatte jedhanii jiru waan ta'eef isa kana siniin jedha. Sayyuu nama laallachaan dubbachaa jira. Sin immoo meeruu isa kana laalaatee jechuudha. Sanan akkas jedhu kana laalaatee jechuudha. Akkamitti hojjechaa jirti laata maal jechaa jirti laata jedhaatii yaadaati jechuudha. Yaadaati cimamoonni mana madaamii jechuudha. Sin ofiinuu yaadaan beekamtu waan ta'eef subscribe, like naa godha. Jajjabeessaa siniin jechuun jaaladha. Ani beekamoo keessanii Oromiffamti kan hin dubbachaa jiru. Oromiffan dubbachaa jira jechuudha. Sabni biraa koo akkatti isaan sheer walii godhanii wal jajjabeessanii jabaadhi waliin jedhanii walii rurrukutanii sheerii waliif godhanii viidiyoo waliif hojjetanii waliif erganii akkasitti wal guddisaa jiru, akkasitti wal kaasaa jiru. Akkasittiin jechuudha. Ishiin biyya Arabaa deemuudhaaf kaateeyyuu hin deemu biyya Arabaatti. YouTube ishii banatte, TikTok ishii banatte wal jajjabeessu waan ta'eef ara hin bahu biyya kooti jetti jechuudha. Kanaafiyyuu anis nan gala biyya kootti akkan jedhutti subscribe siniin jedha. Guddaan sin jaaladha, guddaan sin kabaja. Nagaan siniif haa ta'u. Shalom.